Yaa kan shira cubbuutiin gad cabsate boqu, abaada gantootaatti bofa qillee hanqaaqu. Summii ati haba qaaltu gufuun sochii danqu, mara kan nafxanyaa lixxa kanamee eenyu kasirraa dhiqu. Kaayoo bu'uuraatti bocoletti laaqaa, callaa oomishamee jirutti fiddee baaqetti naqaa. Seenaa abbaa dhugaa dabsitee ololaan jeeqaa, aangoon ukkaamsitee hacuucaa haqa. Oromoodha jettee saban balleessin maqaa, Oromoon sirna qaba, sirna beeku safuu waaqaa. Maqaan dhalattee alagaan dheengeemte, tanaaf abukaattuu taatee fi nafxanyaa leellifte. Haadha takka yeroo hedduu jijjiirratte, dhaloota isii fakkeessuuf bakka danuu himatte. Gudeeda dagattee gadaamee isaaniif yaamte, abbaa jiruun gantee harmettis qoree taate. Dhaamsaayyooti jettee soba olis subbite, dharraa nugusummaa abjuu burzuutti hiikkatte. Manaama ikaraatiif hajiruu araraaftee, dhiiga lolaaftee lubbuu hedduu balleessite. Ati namaa miti, buttuu falfalaan jiraattu, biyya bulchuu miti, jiruunuun toltu. Deeggartoonni keetis warri si wandaqu, amala kee dhaale kadharaan oowwee bulluqu. Cubboota haqa ukkaamsee hajibaan dhawwaaqu, hashira haqaaree sobaan afaan lulluqu. Birxi barbaat dhandhaarraa badii, xibaartota ololaa kakasalleetti adii. Isaan akkanaa kana bilxiqinnaan qabdi. Kanatti ida'amuun namummaallee nama hubdi. Namni seenaa gaarii dalaguuf qabu abdii, siyaasaallee jibbu bilxiqinnaa tana meediti. Jeensi dhaammadhaa diddaa gabrummaa, daandiin keenya tokkummaa galmee haa ta'uu bilisummaa, kana qarrinfaan qabadhu sabaaf ta'ee jinfu, hadiigamuu teenya faraaru haa ifirraa tufu, bilisummaan dhugaa qabsoon malee hin dhufu, hangaa haqa harkannuu falmaan haa itti fufu. Ka'ii falmadhu yaa saba diinni oduun hin gufu, roga maraan tinnifnee haa buqqaaf nu gufu, gabrummaaf bara lakkaa'uun saba guddaarraa safu, saba bilisoome qofa hayaada malee rafu. Gabrummaaf bara lakkaa'uun saba guddaarraa safu, saba bilisoome qofa hayaada malee rafu.